Kun Radio Sagalee Oromooti. Raadiyoon Sagalee Oromoo torbanitti guyyaa sadii wixata, roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a torbaa hamma torbaa walakkaatti kan isiniif darbu tamsaasni dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloo herzii 17850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun Raadiyoo Sagalee Oromooti. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kun qophii keenya eebbila 15 bara 2015ti. Har'a tibbanaaf mala jireenyaa qabna. Tibbanaan har'aa waa'ee waldaa qorannoo Oromoo irratti xiyyeeffata. Waldaan kun hanga yoonaatti wanneen eenyummaa Oromoo waan adda addaa qoratee addunyaatti baaseera. Mala jireenya keessatti Alayyi Galatoo dhimma guyyaa gootota Oromoon walqabatee waan nuuf dhiyeessu qaba. Sabni Oromoodhaa sabni guddaaf boonaan erga uumama irraa kan ofiin of bulche kabajaaf ulfinaan walqixxummaa malee ergachuuf ergamu. Bituuf gurguramuu irreedhaan bulfamu kan dhaga'een beekne alagaan bitamu. Dursa kan dhiyaatu oduudha. Kan isin keessummees Analisee Wadaajootii oduu kan dubbisu immoo Dhaabasaa Hojiraati. Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya har'a guyyaan guyyaa gootota Oromooti. Guyyaa yaadannoo gootota Oromoo kan waggaa 35ffaatiin baga ittiin isin ga'e oduu har'aaf qabnu kan isinitti immoo Dhaabasaa Hojiraati. Guyyaan gootota Oromoo ebila 15 kabajamu baranas biyyoota adda addaatti kabajamutti jira. Odeessi dhugaa jirurraa akka hubatamutti biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa akkasumas Afrikaa fi Oromiyaa bakka adda addaatti guyyaan kun guyyaa har'a haala ho'aatiin kabajamaa oleera. Keessaayyuu waraanni bilisummaa Oromoo bakka jirutti gootota Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo irratti wareegaman yaadachuudhaan waadaa isaanii haaromsanii qabsoo bilisummaa galmaan ga'uufis sochii isaanii akkatti fufan ibsaniiru. Sabboontonni Oromoo biyya keessaas bakka adda addaatti haala isaanii mijatetti guyyaa kana kabajachaa akka jiran dhaamsa nuungaanii hubachiisaniiru. Ilmaan Oromoo biyyoota jiran mara keessatti gootota Oromoo diddaa fi falmaa bilisummaa Oromootiin wareega lubbuu kaffala mara yaadachuun qabsoo bilisummaa isaan eegalanii taran galmaan ga'uuf waadaa isaanii haaromsaniiru. Guyyaan gootota Oromoo guyyaa yaadannoo ilmaan Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo irratti wareegamanii ta'ee yaadatamuu fi kabajamutti jira. Oromiyaa Wallaggaa Lixaa iddoo tulluu qabii jedhamutti sookaa yookaan warqiif meetii oomishuudhaaf kaampaanii Ingilizii mootummaa Itoophiyaa gidduutti waliigaltee mallatteeffame. Oduu Raadiyoo Sagalee Oromoo ga'ee akka ibsutti waliigalteen kun kan mallatteeffame kaampaanii Ingiliz jiraatu kan KEFI jedhamu wajjiniin yoo ta'u kaampaaniin kun waggaa 11 sookoo yookaan warqii fi meetii naannoo sanatti argamu kan toonii 28 qabxii 6 ta'u oomishuuf waliigalameera. Sookaaf meetii gaara qabii irra jiru kanarraa waggaatti yoo xiqqaate doolarri biliyoona 1 qabxii 6 ni argama jedhamee tilmaamama. Oomishti kun kan gaggeeffamus lafa iskweer kiiloomeetira 7 irratti akka ta'e beekameera. Kaampaanichi taa'umsisaa Ingilizaa ta'u malee qabeenyummaansaa Awustiraaliyaati jedhameera. Yeroo ammaa waraana Itoophiyaa keessatti argaman keessaayyuu lammiilee Oromoo fi kanneen qondaaltota lammii Tigraay ta'an gidduutti wal shakkiin uumamaa akka jiru himame. Keessumaa yeroo ammaa kana ajajoota waraanaa kan saba biraa ta'an adda baasuudhaan qorannoon adda addaa gaggeeffamaa akka jiru beekameera. Keessumaayyuu waraana gara kaabaa jiru keessatti qoodinsi uumamaa kan jiruu fi Oromoota irratti immoo xiyyeeffannaan ordoffiin baay'ate akka jiru beekameera. Akkasumas kanneen saba Amaaraa irraa ba'an irrattis qorannoon addaa gaggeeffamaa akka jiru maddeen keenya ibsaniiru. Haaluma wal fakkaatuun godina kibbaa keessa kan socho'u waraan mootummaa Itoophiyaa keessatti shakkiin uumamaa akka jiru odeessachirraa nu ga'e mul'iseera. Dhumarrattis oduu gaddaa. Aadde Ayyeluutti isaa addunyaa kanarraa boqotte sirni awwaalchashiis bakka firoottanshii argamanitti kabajaadhaan raawwate. Bara 1968 Oromiyaa giddugala aanaa calleeyaa ganda qotee bulaa tulluu kosorruu jedhamu keessatti kan dhalatte aadde Ayyeluutti isaa dhukkuba akka tasaatiin ebila 12 bara 2015 addunyaa kanarraa dabarte. Barreessituu Waldaa Maccaaf Tuulamaa kan turte aadde Ayyeluun bara 1992 keessaa kaastee haga gaaf lubbuunshii darbuutti sabboonummaan aadaaf eenyummaa Oromoo kutannoo cimaadhaan guddisuu keessatti ga'ee olaanaa gumaachaa turte.
bara dibilisumma oromo chartari kessa bayis motuma etiopian hidamte gidirfama kanturte adayelun sanabodas sochi ilman oromo jabe sufi qapso oromo jabe suf gocha turten motuma etiopiatin ordofama turte kanamales yero addadatti dorsifama fi oje akanarganne orkama katurte sena shirobachu ndanda amira Kesa yu barakuma lama fea afuri anga kuma lama aftorba o gantota waldama chaftu lama gazi testota oromo baratota oromo university finfinnefi baka dadara kaba walin hit a kesa kanturte yoto ade yelunga mashitin aga umaan bilisa batuti kutanno an ilman oromo jajabisa katurte bekamada. Ada yelun hit a kamifo tonjil befatin kapso bilisuma oromo kesati bara chartarara egalte Oto addanin kutin irmanna guddafi ijjanna jaba namakabacha turteda. Addayyalun akkasumas ada oromo amanti oromo akkasumas ayane recha mulisu guddisu kesat murannodan hojjata kan turte yotau yero gara gara ratis barumsa walfakkata ummataf kenna akka turte be kamera. Warren shiwalin turan hundi kaniman addayyalun nama amalakam dambobdu obsitufi kutattu imma sabarratti nama of kennite turte adayelun sababu maqabso kanaf jirenyaun nde faddu jette bakka jirtutti qabso oromo ijarafi jabesa akka turte be kamera radio sagale oromos gaddatti dagame asuman dabarsa odun kenye saati kana kanuma qoppi kenya fiwali nagannu tura Kopi tibana. Wagadik demi sadetindura ada sena fiduda kolumagalat enyuma oromo sernota dufa darba impara Ethiopiatin okfame ture ifa basura funde fame waldan koran oromo waldan kun angayonate wannen enyuma oromo Wan addadda korate addunyatti baser. Wallan koranno oromo barakanas korasa walakka wagga jalqabaf Awropatti godate. Biyya Germani makala munikitti. Kora walakka wagga kanarratti dimmota oromo addaddas kesattumo hidata Awropano taafi oromo jiddu malfakkata ture duri malfakkatu qaba gara boodatto. Oromonimmo malgodatu qaba akkamitti garasatti nannefachu qaba ilaalcha warri Awropa amma Ethiopia ratti qaban kana kajurratti hayyonni kan qoratani biragan deesani gorsas akekaniru akam jirtu daggeefatoota keenya qoppinti bana keenya raga bitoota sadig demi saddeti demi demi sagal kora kan muniketti ta'e kana ratti tiyefanne deesinu taaku itti bayinsa kora kana maal fakkaata ka jiruufi dhimmota darti mari'achuudhaaf pirezidantii kan gadaa kana obbo Johar Mahammad keessummaa keenyadha. Johar guddoo galatoomi itti bayinsi kora guyyaa lama akkam ture? Oggaa gamana fennu yeroo duraatiif waan ta'eef haga tokko sosodaachuunii fi hoollachuun nama ture. Uummanni akka malee garagalee dhufe nama 800 oltu seene lakkoofsa akka malee guddaadha. Irra caalaan immoo dargaggeeyyii ture naamusaan haala nama gammachiisuun dhaggeeffatanii hayyoonni dhufan akka malee dinqisiifatan seenaa osaa keessatti namni ammanaa hirmaatee hin beeku hayyoonni oromootis warreen dhimma oromoo qoratan warri faranjoota illee hedduudha dinqisiifatanii gara fuulduraatis waltajjii kanarratti akka dhiheessaniif onnee hedduu kan nama kakaasuu fi san biraas dabre immoo siyaasaa oromoo irratti illee hanga tokko hamilee nama keenyaatii fi hamilee firoottan keenyaa kakaasinatti fakkaata. Namni akkamitti sun yaa'uu dandeekas? Tokkoffaa waldaalee hawaasa jiran hundatti xalayaa barreessine Awurooppaa guutuutti. Dursinee illee sirriitti beeksisaa turre sirriitti dhaadheessaa turre. Sun qabdi gahaa miti akkuma beektu waggoota lamaan dabre kana kaka'umsi oromoodha dadammaqeessi oromoodha hedduu dabalee jira. Dhalootaan oromoo hin taane faranjootaas hedduutu irratti argameera kan argeetti isaaniin akkamitti quunnamtan immoo ofuma isaanii yaafatanii dhufan immoo. Oosaani waldaa qorannoo dhimma oromoo irratti hojjetu waan ta'eef hayyoonni kun waan qoratan kana waltajjii bifa kanaatiin dhiyaatu irratti dhiyeessuun isaaniif barbaachisaadha hojii isaaniitiif illee nu garuu isaan qofaa barbaachisa jennee hin dhiifne. Akkuma beeksisa kana baafneen hunda isaanii hayyoota faranjii hayyoota chaayinaa jaappaanii hayyoota afrikaa dhimma oromoo irrattii fi gaanfa afrikaa irratti qorannoo godhanii beekan hundaaf xalayaa barreessine hamma dandeenyu iyyaafannee liistii baafannee gara namoota 200 uumama ta'aniif barreessine.
mata duree keessan akkamitti qooduun danda'ama kan baran irra qorannoon gaggeeffame siyaasa qofadhamo? Wanni ilaalle gartee hariiroo Oromoo fi Awurooppaa jidduu jiru kan kaleessa tokko irraa ilaaluu barbaanne. Waa lamaaf kana goone tokkoffaa yeroo duraatiif Awurooppaa osaan kan dhufu. Hoggaa biyya takka dhayitu hariiroo amma dura turee fi kaarra jiruu fi gara dhufullee ilaaluun barbaachisa. San qofallee miti mata dureen kun amma dura sirriitti hin qoratamne. Fakkeenyaaf dhimma haaja alaa hoggaa ilaallu kan Ameerikaatiif yeroo baay'ee ilaalama osaa irratti tarii osaa manaa achi jiruuf haa ta'u tarii immoo Ameerikaan humna guddoo waan taateef ta'uu danda'a. Haa ta'u garuu har'a Ameerikaan humna guddaa haa baafattu malee san dura rakkoo uummanni Oromoo keessa bu'ee irratti bal'oo uummanni Oromoo argate irratti adda durummaan kan hojjetaa ture biyyoota Awurooppaatii fi mootummoota Awurooppaa turan. Kun qoratamuu qaba. Gahaala gahaan hin qoratamne jenneeti. Barana qorannaa irratti arganna jenneeti miti mata duree kana filanne. Barana fedhii uummataa, fedhii hayyootaa, horii qorattootaa itti uumuu barbaanneeti. Ilmaan Oromoo gabroonfamanii biyya kana dhufan waan isaan hojjetaa turan akkuma yeroo amma haasayamaa jirutti hayyoonni Oromoo immoo biyya isaanii dhufanii Awurooppaatti baratan kan akka guddinaa tumsaa. Egaa kaayilee fi daafaa maal hojjetaa akka turan hoggaa keessa deemtee ilaaltu edaa qorannoon oolredi illee ni jira asumatti baafnee walitti qaqqabuutu barbaachisa kan jedhu kun gaa ijoollee nama keessattuu giraajuutu sudant jiran as keessa jiran hedduudha fedhinnaa itti dabala bara dhufummoo mata duree kanarra inumaa hedduu deemnee hojjechuudhaaf hiree nu bana jechuudha. Dhaggeeffattoota raadiyoo kana dhaga'aniif Awurooppaa fi Impaayarri Itoophiyaa hidhata isaan kanaan dura qabaataa turan. Garamitti dabsaa ture jechuun danda'ama akkuma ammaa kana gara sirna biyyaatti bulchaa jiruu ture immoo. Wanni hedduu nama si ajaa'ibsiisu yeroo dheeraa nuti wanni nama yaadaa turre maali Awurooppaan durumarraa nutti jallatte. Durumarraa warra nu cunqursuuf antummaa agarsiisan kan jiru isaan ilaalaa turre. Dr. Gammachuu illee kan dhiyeesse, Prof. Isgaa'el kan dhiyeesse, Koloniin kan dhiyeessite hundarraa wanni ati agartu maali? Hamma dhihoo kanaatitti hamma sirni abisiiniyaa gadi hin jabaatinitti yeroo agartee Awurooppaa fi Oromoo jidduu hariiroo gosa lamaatiin ture. Tokko kan ummaan namoonni matuma isaaniitiif biyya laaluuf hojii mishinariitiif kaka'umsaan deeman ture. Warri sun hoggaa dhaqan mootummaan abisiiniyaa illee jama waan hin turreef waan Itoophiyaatii fi abisiiniyaa jamu kunillee Awurooppaa keessaa akkas mara hin beekamu ture. Waan hin beekamneef akka dhaqaniin dhugama argan san fudhatanii asii gabaasaa turan. Garuu haasawaa sirni abisiiniyaa jabaachaa deemuunii fi wanni abisiiniyaanii fi wanni Itoophiyaa jedhamu kuni Awurooppaa keessatti dhageettii argataa olaantummaa argatuun dhugaan Oromoo awwaalamutti seene. Hojii hayyootaa keessattuu, hojii barreeffamaa keessattuu gade awwaaluun dhufe jechuudha. San dura ilmaan Oromoo gabrooman iyyaafatanii irraa barreessaa turan. Profeesar Mokiraan Sanii qabxiin inni kaayee garte. San dura iyyaafatanii nama gaafataa turanii. Amma immoo hoggaa iyyinillee nu dhaggeeffatan jira. Maaliif sirni Itoophiyaatiif sirni Abisiiniyaa olaantummaan habashootaa kun hedduu faranjoota mataa dhiqee qabee waan jiruuf waan Oromoo kanarratti hedduu haguugamuudha agarta. Haa ta'u gaa wanni haguugame hundi akka guumetti hin taa'u biinxanii keessaan bahuu barbaachisa. Biinxuudhaaf immoo hunoo hulaa dhadhaa jirra jechuudha. Gaarii inni kun akkuma jirutti jijjiirama guddaa qaba dhugaadha. Gama biraan immoo namoonni maaya jedhu gadaa kana keessa hanga ji'a kanaatti obbootii lamaan dandarban keessa yoggaa wal cinnee qabame ilaalamu. Dhimma Oromoo qabsoo Oromoo raasise oosaan barana xalaa barreessuufaa hiriira qopheessuufaa hin mul'anne ka jedhu kun hin goone ta'e immoo biyya qabsootu hin jiru yookaan cuucaatu biyya hin jiru yookaan wanta Oromoo raga'u hin jiru maaliif hin goone? Agartee oosaan waan baay'ee baadhataa deemaa ture akkuma addi bilisummaa Oromoo waan baay'ee baadhataa deemaa ture. Inni qoosaan yeroo hedduu namatti himu tokko jira yeroo dura biyya kana dhufe namoota hedduun arge eerpoortitti nama pikaappii raayidii isaa kennu dhabee wajjin adda bilisummaa Oromoo bilbilaatti ture. Jaarmoota takkaa lama waan qabnu qofaaf jaarmoonni takkaa lamni qofti waan hunda baadhattee akka deemnu barbaanna. Jaarmoonni illee waan lakkoofsuun hin jiruuf baadhatanii deema maal ta'an si fakkaate harree takka irratti ba'aa hedduu fe'uudha taati. Sanirra harree hedduu yoo horanne hoo ka ba'aa kana waliin hirattee deemu dandeessu. Oosaan waldaa qorannootti beekumsa qabsoo Oromootiif hawaasa Oromootiif nagaa Oromootiif fayyadan maddisiise madaraka takkaahu dirree yaanni itti wal jijjiirame itti gabbatu ta'uudha. Oosaan kanaaf dhaabbata waan biraatiif miti. Garuu waan maddisiise kana hojiirra wanni ol ijaaramanii adda addaa waan hin jirree fi hojii advokasii hojii dippiloomaasii keessa seenee ittiin deemaa ture jechuudha. Amma garuu sanarraa jijjiiramuu qaba. Yoo jiraate jaarmaa jiru jajjabeessa. Fakkeenyaaf jaarmaan mirga namoomaa gaanfa Afrikaa akka gaarummaan faana hoogganan jira. Oosaan hojii isaanii jalaa saammatee riisorsii isaanii jalaa saammatu irraa isaan deeggaruu danda'u dhagama. Isaan jabaatanii
hojii dhaabbataniif san osaarra guutumatti fudhataniif dandaa dhee akka deeman godhuudha qabna jechuu. Kana yoo goone jaarmeen hundinuu wal deeggaraa wal deeman. Hawaasni faa akka gadi ba'ee hiriira barreessu yookaan immoo iyyata Oromoo faa Oromoo gaheen Oromoo ala jiru warra biyya keessaa miidhamne jedhaniif sagalee ta'u. Erga osaa hiriiran qopheessu ta'e xalaas dhimma Oromoo bakka bu'een barreessu ta'e jaarmeen akka barreessu yoo kaayyoo qabaattan akka jaarmeen sun barreessu maal godhu? Barreessaa jiranii miti garuu waan faani. Waan osaan godhu ol hojjetaa jiran osaan amma waan garuu waan faan hojjetan sanaan hojjetu yee xalayaan akkanaan namni ajjeefame jenna osa garuu waan faan garuu ispeeshaalistii waan ta'aniif eessatti yoom bakka kamitti maal ta'e jedhanii hojjetu nuti maqaa osaa dhaadheessuudhaaf yookiin immoo osaan kana jee jechuudhaaf xalayaa taga barreessinee keessaa bahuu dandeenya. Yoo isaan amma mootummaa Itoophiyaa irratti hiriira qopheessaa rakkina maal jedhama? Eenyu? Osaan. Homaa rakkina hin qabu rakkina tokko illee hin qabu garuu osaan hiriira qopheessuudha jaarmeenni biraa kan hiriira qopheessuudhaatti ispeeshaalaayiz godhu. Jaarmeen sun akka qopheessu maal godheedha osaan? Ni gargaara. Yaada maddisiisaa kunoo qorannoo dhiyeessee hayyoonni akkamitti akka qophaa'u qabu akkamitti akka hojjetamu qabu hayyoonni irra dhiyeessa. Inni qorannoodhaaf hiriira bahuu irratti warra barreessuu irratti dhimmoota Oromoo hidhamanii yookaan ajjeefamanii mana barumsaatti madaa jiran sanaaf akka mootummaa bira qaqqabu maaliif jaarmeen keessan jaarmeen institushiniiti? Fakkeenya tokkoon si maan pireezidantii osaati torbaan xalayaa 100 barreessa warra rakkatan rifuujiidhaaf nan barreessa. Xalayaalee hedduu maqaa jaarmoota adda addaatiin baay'inaan barreessa. San maqaa osaatiin baasuun osa dhaadheessuu kijibaaf yoo taate malee dhugaadhaan bu'aa akka buusu kan dandeenyu yoo jaarmoota dhimma san laallatan irratti deemne qofa. Fakkeenya amma garee mirga namaa kana siimeetiin jira. Garee mirga namaa kuni konsaltansii taatas qaba UN keessatti. Osaan hin qabu. Osaan barreessuun Oromoo biratti akka tokko hamilee kaasuu danda'a. Dhugaadhaan garuu impaaktii piraaktikaal qaqqabachuu danda'u jaarmee akkasiiti jechuudha. Hiriira baasuu yoo barbaachisaa ta'uu taate fakkeenyaaf Minnesotaatti advocacy groupii jira kan waan kanarra hojjetu. Oromoo protestii bardeen gaddaa isaanii qopheesse. Senaatoroota amma yeroo adda addaatti bakka waltajjii Oromoo dhufan kana jalatti qopheessa. Kabiraa qabsoo bilisummaa Oromoo hundeessuu keessatti Johaar Moor uummata ijaaree gara qabsuuf gumaacha uummanni akka godhu hin hojjenne siin jedhu maalitti? Tuqannaa gara qabsootti akka isaan gumaacha godhan godhaan jiru siin jedhan maalitti? Yeroo nuti hojii akkana eegalletti bakka uummanni Oromoo irra ture namoonni beeka. Yeroo hamileen uummata akka malee gadi bu'etti yeroo wal dhibdeenii fi wal nyaachuun akka malee hammaatetti yeroo sanirraa haasaanan godhaa ture irraa yoo dhaggeeffattan hojiin duraa Oromoon dalaguu qabu of wal'aanu wal ollaanu hafuura Oromummaadhaa walitti deebisu dadammaqiinsa uumuudha. Walitti amanuu fi of amanuu ol deebisuudha qabna. Hamileen namaa ol ka'uudha qaba. Bunallee egaa bishaan danfee booda buna itti naayita malee bishaan qorratti buna yoo itti naqaa oolte bunnuun danfuu danfullee mi'aawu. Kanaaf hamma ammaatti wanni hojjechaa turre yeroo muraasaas deemuufillee wanni hojjechuudhaa deemnu uummata kana kakaasuu tokkummaa isaa jabeessuu hamilee isaa jimsuu jaaraa deemuudha. Laafa har'a ol kaanee jaarmee siyaasaa tokko dhaabnee haaboo wayyaanee kofifna yoo jenne uummata keessi isaa fayyaan qabne uummanni keessaa wal dhibdeen adda addaa jiru hamileen isaa bifa adda addaatiin cabeen yoo hin deemne hedduu deemuu hin dandeessu. Kanaaf akka dirqama mataa kiyyaatti naqofa osoo hin ta'in warri hojjennu akka dirqamaatti wanni fudhannee piroojektoota adda addaa lafa keenya piroojektoota bakkaan ga'uudha. Akka waliigalaatti immoo hamilee Oromoo kakaasuu fi sabboonummaa Oromoo deebisanii dagaagsuu kan jiru sangaa akka gaariitti bakkaan keenya natti. Garamitti deema sabboonummaan kun gara Itoophiyaa ijaaruutti immoo gara Oromiyaa fudhandeessa ijaaruutti? Gara Oromoo humneessuutti deema. Oromoon humna qabu karaa feetallee yoo dhufte olaantummaa isaa mirga isaa kabachiisee deema. Oromoon humna hin qabne Oromiyaa irra yoo baasanii itti kennanillee takka ifiifuu waliin bulchu. Takkaatiif illee buluu hin danda'u jechuudha. Wanni guddaan Oromoon humna horate humna gama waraanaatiin humna gara miidiyaatiin humna gara dippiloomaasiitii fi hayyootaan humna isaa horatee hojjechuudha qaba. San yoo san qabaate hireen feete yoo dhufte fira deemuu danda'a yookaan hireen yoo dhufte akkuma yeroo biraati deema jechuudha. Akkam jirtu dhaggeeffatoota keenya kun sagantaa mala jireenyaati ani qopheessaan keessan Alayyuu Galatooti itti dhiyaadha. Waggaa 35 dha ebila 15 hoogganaanni adda bilisummaa Oromoo 10 Ogaaden keessatti wareegaman. Guyyaa sanarra adda bilisummaa Oromoo guyyaa goototaa jedheeti waggaa 35 kabajaa ture. Haa ta'u ammoo yeroo ammaatitti guyyaan goototaa kun gootota guyyaa Oromoon alagaa jala cabe yookiin ammoo kufe. Irraa jalqabeeti Oromoonni warra Oromoof jecha wareegaman mara guyyaa itti yaadatan tokko. Kanaaf
walalo yaada saa badhaasa guyyaa guutuutu irratti dubbise hadda isin dhageessifna. Oromoon gabroomnaan sabni isaa salphannaan qomoon isaa dhiitamee jiraachuu dadhabnaan lafti isaa saamamee weerartuu firamnaan afaan isaa dhorkamee gadoon ilaalamnaan maatiif lammiin isaa salphina mudannaan gadaan isaa dhorkamee atseen jijjiiramnaan namummaa hanqatee namaan gad mudannaan goonni lafaa ka'ee salphinaa fi miidhaa sababii hambisuuf. Sabni Oromoodhaa sabni guddaaf boonaan erga uumame irraa kan ofiin of bulche kabajaaf ulfinaan walqixxummaa malee ergachuuf ergamu bituuf gurguramu irreedhaan bulfamu kan dhaga'een beekne alagaan bitamu akka tasaa ta'ee bara hamtuu sana jiina nagabloomu jaarraa 19 kadhoonin seene gaafa naftanyichi kaabaanutti seene dachiin Oromoodhaa dhiigaan booxirame dhiigni Oromoo yaa'ee fulaa hunda ga'e lafti Oromoodhaa iyyaa fi wawwaanna boo'ichaa fi cinqii guutuun dhuunfatame qeen Oromoodhaa gaddaan aguugame garaan nama keenyaa aariin waxalame gooti sanyiin gootaa qaroon Oromoodha habashaan gabroomuun saba Oromoodha harmirraa muramuun ambaan gudeedamuun alaa Oromoodha harkirraa muramee diinaan tuffatamuu dhiira Oromoodha ulfina fi dhabee nyaaqaan dhuunfatamuu lafa Oromoodha gadaan buluun hafee weerartuun bulfamuu saba Oromoodha hayyamuu dadhabe sabboonichi sabaa goonni Oromoodha. Gabrummaa kuffisee hidda isaa buqqisuuf namaa wal qixxeessee saba isaa mul'isuuf taa'ee itti yaadee manatti dhahatee Oromoo dammaqsee lafaa isa kaasee seenaa saba guddaa isa hubachiisee fincila gabrummaa falmii bilisummaa gaafas lafaa kaase kan takkaa murannaan of boodan deebine maal jarreen akkasii kan lubbuun qusanne mee xiqqoo seen faarsaa maqaa isaaniin kaasa goota sanyii gootaa warra lammiif wabii wareegamaniiru nu bira hin jiranii seenaan isaanii guddaa nu bira kaa'anii galfata gurguddaa nutti dhaammatanii maqaa isaaniin kaasaa xiqqoo seensaan faarsaa takkaa na caqasa. Elemoof Magarsaa Taartuuf Raggaatu Taaddasaaf Guddinaa Maammoodhaaf Ijaarraa Milkeessaaf Hundee Baaroof Guutamaa Burussoof Irreessaa Caanneedhaaf Aannessoo Dirribeef Aashaa Nadhii fi Nagaasa Mitikkuu fi Baaroo Waaqoodhaa fi Ibsaa Oromoo Qaqqaalii gootaan sabaaf kufan seenaa yaada isaanii ilmaan sabaaf wabii sabboontota Oromoo sabni isaanii har'aa gaddaan yaada isaanii jennoota Qaqqaalii loltoota kanniisaa karaa isaanii qofa cunqursaa hambisee namaan nu qixxeessa Leggasaaf Lammeessaa Gaaddisaaf Camada Dirribeef Eebbisaa Kormee fi Maaxiqu Huseen Sooraaf Guutuu dhiiraaf durbaan qabu lubbuu isaa wareegee kan sabaaf of laatu seenaan isaanii jabaan yoomuu hin dagatamu dhiigaan barreeffame tasa hin naqamu guyyuu yaadatamu galmee seenaa keessaa qabsoof wareegamtan jagnoota kaleessaa qabsoo bilisummaa gumaa keessan baasa gaaraa fi hallayyaa daggalaa fi haroo mana godhatanii keessa jiraatanii akka bosonuudhaa bokkaan itti caama
birrafi arfasan bonafi dumessi irrawal jijjira argatanyatani dabanis fisani tasammufatani takkan dakkabani hala jabate sadaranu jabatu qabso oromoda obdurabutani bilisumma sabab waregalatani bilisumma sabab waregalatani gafa guyya hamtu hali jabannuftu akeka fi hirbu daranu yadatu kayyo bi galmofi obdurakabani hamile jabina asirra horatu jallumma kayyo wal yadatisani guyya kallolani kawal bartisani halak kanali ga kangboni lolani lubbusani kali waregalatani lubbusani kali waregalatani yonan ka e kufe akata sata e arkadina tafe hojjechu dadabe harkiko idame senan sabako ti hanglammi ko ti sokate kanamne jed e istiyade tofta mi tafsimo isaqin de fate ada fi safusa hunda sagal mese seratim bulmata waisir nagada yayyebo odasa waisir nagada galib lisumma wae wal kitumma jabe sebarre se dalota dabarse lubbu saatre qali shakki tokkomale sabasa gumaati lubbu saatre qali shakki tokkomale sabasa gumaati gootoro moda kan sababu fkenne oso lubbu njuru malfa jedelata malfa akekate sabasa dammate akkanitu begnu malnutti dammate akkanuti beenno man lukuda amate nuti oromoda biya fena kamna laptike nyamakan biya oromoda ummanni ko bannan sabo oromoda laptiti umamne ba afrika kessa madde wala buda ballinni lafasa ka banan mawallo kibarra amborana ba afrankan lo di harra wallaga acucha gabumma ajuta alaga ofir radabsate biye jarate danga sa egate ala bad abate adunya kate seratim bulmata sera abba gada sera wurti tumma sera oromota undana faka se hiddati godate jalatu walwame ayya fi ayya da fi qasa itti jarate jalalaf kabajan walisan jirate hukumma oromo daran jabe fate hukumma oromo daran jabe fate ofisan obulche kabajamu kaba sabni oromo da adunya tsade ofisan obulche kabajamu kaba sabni oromo da adunya tsade wanun duma chala goti oromo da wantin damate kapsawan nikufa kapsoni tufufa mirgi oromo da falmi kofan nufa lammi ko oromo fincila fi kapso jabesa tifufa lammi ko oromo fincila fi kapso jabesa tifufa falmadda mirgi oromo da falmi ko fannufa falmachu ko fatu mi dama hambise dama nukitesa falmadda mirgi oromo da falmi ko fannufa falmachu qofatu gabrumma hambise namannu kitteesa falmachu qofatu bilisanu baase salpina hambisa sabbon totoromo magalaf badiya chunqursa diddani fulajir tanunda sabaf kalof latan lolaf bifaddaddan kayyo isinkastan igan kununsina awi fe ikersan milgada umfachudan haradu gomsina sirnagada jarre ittino bulchina ware gamakesan fri ittigona oromia ballo biye walkittumma ijarre tigalla Kopi kenyo ton tumurino du tumuran sindagesisa.
Warana motumma Ethiopia gidduti wal shakki fi wal mormin baje chakka jiru gabafame. Kesayu warani lamidan romotan hordofama kajiran odesi nuge nuwa desa. Guyango tota oromo sadarka addunyat baka gara gara tikaba jama kajiru bekame. Guyango tota oromo warana bilisumma oromo matle bija kesa kasumas baka sabbonton oromo fi awasto oromo jira marara tikaba jama jira. Kopin Kenya, Marti Kanman Tumurama, Haga Sambatat, Naga Nutura.